Hai hai hordoftoota YouTube channel ki ya kam jurtu naga kisani ani ba inaga ku walta waqa ta'u bakka jirta tinaga waqi usani fa ba etu jecha jechuda sura Facebook irati YouTube irati si deddema jurtu ko ergi kalisati nan ilala garu wansa kesiko na furachu di dechuda ba ye dugami ti jede tan jechuda wana kasi waan akkasii kanaan duras argameera natti fakkaata. Mucayyoon qaamni ishii kukkutamee peestaaliidhaan godhamtee gatamtee jedhameetu feesbuukii irratti akka nama asiin poostootu achiinis hin poostootama. Yuutuubii namoota garaagaraa tokko irrattis argeera. Garuu callisee yeroon ilaalu wantisa peestaaliidhaan godhameera. Achimmoo waan akka shaanxaa gurraacha godhame kaartoonii ta'e waan akkasii keessa jijjira waansaa harka qubaatti kutamee jira. Miillis yoon ilaalu dhugaas natti fakkaachuu didee callisee yeroon ilaalu qaamni mucaa kanaa inni kaanuu eessa jira ree dhugaa yoo ta'ee fi moo kana qofaa gatanii isa kaan eessatti hambisan jedhees ilaaleera. Nattis mul'anne wanti argamu. Iddoo poolisoonni illee gadi jedhanii akkas kiyaa fuudhuudhaaf jedhanitti illee kan mul'atu harkaa fi miila qofaadha. Yeroo gadi ba'us harkaa fi miiladha. Harkaa fi miila sarbaan kunii fi kun hundimmoo hin jiru qaamni inni kunimmoo jechuudha. Ta'ee kanammoo bakka biraatti gatame ta'e ayidoonnoo naan gallee wanti isaa dhugaataanaan baay'ee nama gaddisiisa. Yoo waan feekii wayii ta'e immoo soorii baay'ee innis baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Ijoolleen baay'ee ni rifatu waan ta'eef ni rifatu qofaa otoo hin taane baay'ee nama naasisa. Waan akkasii biyya ormaa keessa taa'anii ilaaluu miti namni kana ilaaleeyyuu riba rafee hin bulu. Abjuufaa keessa namni itti waan akkasitti dhufuyyuu jira jechuudha. Namni kana ilaalee hin rafneyyuu jira kan wareeruyyuu jira jechuudha. Kanaaf wanti kun dhugaataana baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugumayyuu akkamitti akkas ta'a nama jechisiisa. Dhugaamti taanaan immoo wanta bara durattiifaa yeroo tokkos waan akkasii dubbatameera poostis ta'e irratti saasa'amaa ture. Namni kukkutameetu peestaaliidhaan gatamee argame jedhame yoo isa durii sana achas deebi'eetu ammas haaressamee ijoolleen beekaa. Waan tokko duratti isa durii as baasanii akka haaraafaatti poostiifaa godhu yeroo tokko isa kana taanaan rakkisaadha. Ammas immoo yoo haaraa dhumatu akkas ta'e ijoollee Itoophiyaa mucaa Itoophiyaa dubartii Itoophiyaa tokkotu akkas ta'e baay'ee nama gaddisiisa. Kun dubbachuu maafiyyuu namatti ulfaata ilaaluudhaafis namatti ulfaata maqaa gooftaatiin namni akkamittiin. Akkas ta'an waan akkasii kanan arge bara wayii bara kamiidha bara mootummaa isa kamiitidha kan namni harki irraa akkas asitti irraa kutamu jilbi irraa kutamu viidiyoo duratti mootummaa isa kam akka ta'e adda baasee beeku ta'e dargiidha ta'e beeku garuu wayyaanee mamtiire bara sanatti fakkaata viidiyoo isaa ilaaleera otoo namni. U'u jedhee iyyaa lafa ciniinuu jilba yeroo irraa kutanii jilba immoo jilba jechuudha. Harka duubatti hidhanii jilba kanatti irraa kutanii afaanitti yeroo qaban irraa kutanii ta'uu dhiigasa afaanitti yeroo qaban kana afaa argeera. Yeroo sanayyuu maqaa gooftaatiin hirriba rafuun dadhabe jechuudha. Namni natti erge bara kam akka ta'e hin beeku viidiyoo akka sanaa tokko ilaale jechuudha na sana. Ammas immoo kanammoo yeroon ilaalu waansa akkam akkana godhu hin beeku garuu hin beeku dhugaas natti fakkaachuu didee yeroo tokko wanti tokko yoo humna ofiiti ol ta'e ilaaluudhaafis dhaggeeffachuudhaafis yoo humna ofii ol ta'e dhaggeeffachuudhaafis ilaaluudhaafis namatti ulfaata. Kanaaf galgala nan ilaala dhugaas natti fakkaachuu didee nan ilaala ammas nan dabarsa. Yeroo tokko immoo sirriitti qaamni mucaa kanaa guutuun isaa maaliif hin mul'anne
mormishi merri matanshi merri fullisi mul'atu jilba oli hamma asitti essa jira kan mul'atu harkaaf miila qofa jedhes sirritti ilaali itti yaadaan ture dhugaas natti hin fakkaanne yoo ilaaltu immoo qaama namaas hin fakkaata akkasuma yeroo tokkos wanta akkasii jechuudha namoota sodaachisuudhaaf fiilmiin hojjetames jira namuma fakkaata wanti isaa jechuudha namuma fakkaata dhiiras dubartiis jechuudha qaamni isaanii qottoon jiramti mukni isaas hanqi isaa hundumtus sibiila ta'e sana maal jedhama maqaan isaa isaan cafacafu jechuudha filmiidha. Filmii akka filmiiti garuu namoota sodaachisuudhaafi waan akkasii dhufeera kana booda namoonni akkas taatu jedhanii bifa siyaasaatiin wal qabsiifame jechuudha namoota akkas godhanii akkastiin ajjeefaman jedhameetu namoota sana wantichi qaamni isaas inni qabatanii sibiila fuundurri isaas qottoodha akkattiin namoota sana dhiiras dubaras qabu qullaa isaanii akka kanaan rukutu jechuudha qaama namaa fakkaata garuu miti feekiidha jechuudha wanti sun kanaaf wanti kunis yoo feekii ta'e namoota sodaachisuudhaaf ta'e yookaas immoo namumatuwwaa falasafee achas fide ta'e soorii ijoolleen hin sodaatiinaa siniin jedha waan tokko yuu amma qulqulleeffattanitti siin laphee keessanitti hin fudhatiinaa hin nahiinaas hin sodaatiinaas yeroo baay'ee namni kan du'u jalqaba kan kufu sodaadhaani sammuunsaa yoo nahee lapheensaa yoo nahee sodaan keessa guute namni tokko kanaan kufuu jalqaba sodaachuu jalqaba waan baay'eedhaaf illee kan saaxilamu namni yeroo naasuun itti galee sodaan itti galuudha kanaaf waan sana ammallee qulqulleeffadha dhuguma namatu akkastiin kutame immoo waanta wayiitu gadi bahee. Sirritti ilaalame suuraa sana dhiigas baay'een qabu namni fayyaanii utuu amma qubni kun siccittee jechuudha akkanuma siccittee hidhachuu baattee dhiigni isaa qubashii kana akkanuma xinnoo ishii siccittee hin hidhatiiniti yookaan sooftii yookaan carqiidha hin hidhatiini zim jedhi ilaali dhiigni isaa amma inni baay'ate biyya baxabbatu kana hundu asii baxabbate asii gadi wayyaa keetti sii roofa waan xinnoo ishii kuti garuu. Irraati qaragame ta'ee hin beeku wantichi dhiigas badaa irra hin jiru ilaalaa jechuudha kanaaf maalis haa ta'u maal garuu sinii maalumaafuu wantichi dhugaa taanaan soorii baay'ee nama gaddisiisa lubbuun nama akkasitiin darbuuni garuu soba taanaanis baay'ee nama gaddisiisa waan akkasii feekii hojjetan nama naasisu ijoollee naasisu sammuu ijoollee hidhu. Akka isaan jeeqaman nagaa dhaban gochuu kunis gaarii miti kanaaf isinii wanta dhufu tokko qulqulleeffadha sirriitti ilaalaa isiniin jedha hamma sirriitti dhugaa isa mirkaneeffattanitti ofitti fudhatiina akkanumaan ilaalaa malee hin nayinaas kana isiniin jedha akka gorsaattidha kan ani isin gorsu malee wanti sun ta'eera yoo ta'e uumaa gochuu hin danda'anii. Ana miti eenyuyyuu mootummaan keenya iyyuu ijoollee keenya lubbuun isaanii badu miidhamanii hidhamanii achitti rakkataniif mootummaan keenya iyyuu maa gochaa hin jiru ana miti garuu ani hamma nama tokko namni tokko yaada jijjiiru yaada isaa qooduuf yaada gosni qooda isiniin jedha kanaaf jabaadhaa waaqayyoon kadhadhaa isiniin jedha barrisaa baay'ee bara ulfaataadha bara akkanuma akka salphaatti darban miti baratti. Kan namni kamiyyuu amantaa isaatiin waaqa isaa musliimnis akka amantaa isaatti kadhatee keessa darbuudha siniin jedhaa jabaadhaa waaqayyoon isin wajjiniin haa ta'u.